Hayyee kan hordoftoota TV kiyyaa maraan akkam nagaa qabdu bakka jirtan maratti nageenyiif gammachuun isiniif haa ta'u jecha. Har'a ammoodha pirogiraamiin bareedaa ta'ee fi adda ta'een isinii dhufeera. Warroonni akkamitti Google account yookaan immoo Gmail banachuu dandeenye jettanii yaadaa turtan haala gabaabaa ta'een akkamitti akka bantan viidiyoo kanarraa hubattan waan ta'eef warroonni chaanaala kanaaf haaraa ta'an subscribe gochuu akka hin daganne. Kanaaf viidiyoo kana hanga dhumaatti daawwadhaan isiniin jedha. Waan gaarii irraa argattu share subscribe godhaa gara viidiyoo. Hayyagaa hordoftoota kiyya akkuma duraan isinitti himee YouTube banuudhaaf egaa dursa Google account keenya create gochuu qabna. Kanaaf asirratti sigin goona jechuudha. Google account kana irratti dhufnee Google keessa seenuudhaan san booddee icon kun isinitti mul'ata. Icon kana gad tuquudhaan gara create gochuutti deemna jechuudha. Amma search gochuu jira. Ni seena. Hayyee kunoo na seenee jira. Amma asirratti bilbilli kun ammallee akkaawuntiin tokko yoo irratti hin banamne bilbila haaraadha. Kanaaf namni duraan iimeelii qabaattan yoo jiraattan kunoo asumatti iimeelii keessan yookaan bilbila keessan galchuudhaan create gootu jechuudha. Yoo immoo haaraan akkuma amma banaa jiru kanatti haaraa banuuf deemtan ta'e bakka isin create account jettu kana dhuftanii gad tuqtanii san booddee asirratti for myself, for my child, to manage my business ka jedhu jira. Kanaafu for myself ka jedhu kana tuqtu jechuudha. Hayyee san booddee first name last name ka jedhu jira. Kanaafu first name last name galchaa jechuudha. First name cal jedheetuma maqaa fedhe galchuu dandeessanii maqaa keessan galchuu dandeessanii. An cal jedheetan amma fakkeenya Rastaan jedha. Rasta. San booddee maqaa abbaa kiyyaa men. Next. San booddee guyyaa dhaloota keessanii month year ni guuttanii guyyaa tokko Jaanuwaarii bara 1999 jedhee guutee san booddee jendarii keessan dhalaa dhiira sootaa galchitu san booddee male ka jedhu filatu. Hayyee san booddee next jettu san booddee asirratti dhuftanii user name jedha. How you sign in. Kanaaf asirratti maqaa Gmail kiyyaa na gaafachaa jira. Kanaaf asirratti barreessa deebiseetuma Rastaan jedhaani. Rasta. Next jettu. Hayyee amma maal jedhaara akkuma agartanu kana sorry jedhe. Your username must be between 6 to 30 character. Kanaaf akkuma agartan kana spellingiin an galchee 5 qofa waan ta'eef 6 hanga 30 gidduu ka jirudha jedha kunoo. Kanaaf 6 hanga 30 waan ta'eef itti dabaluun qaba jechuudha. Man waan hubattanu jira amma asitti Rastaa man jedhetan itti dabalee jechuudha. Amma meeqa ta'e 1 2 3 4 5 6 7 8 9 next jedha. Maal jedhe amma immoo available Rastaman the username is taken, try another. Maaliifi maqaa keessan lakkoofsa waliin wal makuu qabdu jechuudha. Kanaaf kana sadaan keessaa tokko filachuudha. Rastaman 632 Rastaman 16 Rastman 853. Kanaaf kana keessaa Rastaman ka jedhu 632 ka jalqabarra jiru kanan filadha jechuudha. Okay. Kanaaf kun Gmail kiyya ta'eera amma jechuudha. Kun Rastaman 632@gmail.com next jedha kun. Hayyee akkuma agartan ugaa amma waan hundi ready ta'eera. Kanaaf password kiyya galchinaan jedha. Password kiyya galchee keen isinitti deebi'a jechuudha. Kanaaf kun akkuma agartan password kiyya galcheen jira. Next jedha jechuudha. Next. Hayyee kun ugaa amma Google account keenya kun akkanatti kana dhufa kana akkatti wal harkiftaniiti agree yes
I am in ka jedhu kanaan googiliidha waliin agreementii walii farramtu jechuudha. Kanaaf yes hin jedha. Seera jaraa qeebaluu jechuudha. Kanaaf ammas next jettu Rastaman ka jedhu kunoo Gmailiin kiyya naaf banamee jira. Kanaaf asirratti next hin jedha. Next jettu ayyee. Kanaaf asirratti dhuftanii kun privacy and terms kan seerota YouTube Googleeti. Kanaaf seera Google kana ayyee jettanii qeebaluu qabdu. Haala inni itti process godhu Google keessan jechuudha. I agree jettu. Kanaaf I agree hin jedha. Okay. Ayyee accept jettu. Kanaaf kunoo Rastaman ka jedhu Google accountiin keenya create godhameera jechuudha. Kunoo Rastaman maqaan isaa kunooti. Kanaaf kunoo Rastamanii kunoo Rastaman Gmail accountii kiyya kunoodha. Kanaaf create gooneerra jechuudha.